Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shamaa harka fuudhee hordoftoota amantii kiristaanaaf waaqeffataa ilmaan Oromoo sanyii kiyya kan taatan hordoftoota Zaaraa Entertainmentii jirra jirtuu, nagaadhaa? Sagantaa hedduu addaan kukkutee jira. Anis badee jira. Jirra jirtuu guys? Guyyaa har'aa sagantaa rifeensaa kan addaan kutee keessaa sagantaa tokko bareedaa akkamitti rifeensa keessaniif isin fayyadu qabadhee dhufe. Viidiyoo kana akkan hojjedhee daawwadhaa, isin sirraa hojjedhaa, irraa baradhaa. Ani rifeensa kiyyatti dura waa deebi'u dhaabee jira. Rifeensi kiyya garuu uumamaan baay'ee dheeraa. Haa ta'u, waan baay'ee buqqa'uu fi bishaan waan naaf hin taaneef, waan baay'ee buqqa'uuf haphatee jira. Baay'isuu barbaada. Haalaan hojjedhu kanaani daawwattanii na waliin hojjettanii rifeensa keessan ji'a tokko keessatti sirriitti jijjiirama argatan. Torban keessatti si'a lama dibadhaa. Maqaa isaa viidiyoo irratti akkana maqaa wantoota dibatamuu kan isin agarsiisa. Mana keessatti haala salphaadhaan, haala salphaa ta'een wantoota kana hunda mana keessatti argattu, haala salphaan hojjechuu dandeessu. Maaliif alaarraa bituu osoo hin taane, fakkeenyaa namoonni uumamaanii rifeensa gaggabaabaa qaban jiran, rifeensa keessan garuu haala amma ani hojjedhe kanatti hojjettanii dheeressuu dandeessu. Namoonni kennaa rifeensa dheeraa qaban, nama rifeensa dheeraa kan uumamaa qaba, garuu gara fuulduraatiin akkuma dheerinni isaa dabaluun gara fuulduraatiin achi deema. Maaliif akka ta'e hin beeku. Ani koo qofan se'a, garuu ijoollee hiriyoota kootii kan rifeensa dheeraa qaban akkasuma jedhu, hin buqqa'a, buqqa'uu baay'ata. Maaliif akka ta'e hin beeku. Dammoo rifeensi kiyya dheerina isaa qofa osoo hin taane baay'ee laafaadha. Waan akka straight sechwaarii hin barbaachisu luuncaa. Haa ta'uuti, wantoota try godhee nama fayyadaa arge isin barsiisaa. Waan sobaa akka isin hin barsiifne seeraan adda baafadha. Wanti ani yuutuubii irratti isin barsiisu waan dhugaa irratti hundaa'e. Haala kanaanii daawwadhaa, irraa baradhaa, viidiyoo irratti isin daawwachiisaa. Mana keessatti wantoota kana haala salphaan argattu. Osoo ala deemtanii hin binne, fakkeenya aannan itittuu mana keessa jira. Wanti isin bittan yoo jiraate hinnaadha. Hinnaan maqaa biraa qabaa? Hinnaan kophaa isaa hin dibatamu, ijoollee. Hinnaa maqaa biraa kan qabu ani hin beeku. Oromiffaanis, Amaariffaanis, afaan Oromootiinis kan ani beeku maqaa isaa kanuma. Yaada keessan koomentii jala naa barreessaa. Waan argitan koomentii jala naa barreessaa. Yaada keessan koomentii godhaa, yaada naaf kaayaa. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti maalaa jedhu, osoo viidiyoo biraati osoo naga kiyya hin xumurini isin daawwachiisee, erga xumuree booda nagaa isinitti dhaama. Mee akkamitti akka hojjettan walumaan haa daawwannu, daawwadhaa. Daawwattoota Zaaraa Entertainmentii, haala rifeensa keessanitti sirreeffatan viidiyoo kana yeroo jalqabaa osoo wantoota kana walitti hin qabin dursa viidiyoo waraabee, viidiyoo dheeraa ka'umsa irraa waraabee, osoo walitti hin makin tartiiba yeroo walitti maku jechuu bilbilli gubbaan dawwalamee sagaleen isaa hin dhagahamu. Sababa sanaaf bakka maal godhan irra deebi'eeti isin agarsiisuu qaba jedhee waraabaa jira. Wanti kallattii keessanitti argitanii inni kuni maayineensiin jedhama. Inni kun immoo roobii yookiin aannan itittuudha. Inni kuni zayituuniidha, akkana jirti. Inni kun killeedha, buuphaa killee akkasii. Haala kamiinii kalxaa kana rifeensaa hojjedhee? Hinnaan maqaa biraa qaba hin qabu. Maqaa isaana kanuma beeku, osoo qabaate illee hin beeku. Maqaan aan beeku kanaadha. Hinnaa ani maankaa 3 fayyadame, isin immoo hanga feetan fayyadamuu dandeessu. 2 isin gaha. Garuu rifeensa dheeraa, namni rifeensa dheeraa qabdan maankaa 3 fayyadama. Hinnaa maankaa 3 fi roophii kana maankaa 2 fayyadamuu dandeessu. Ani guutuu fayyadame as keessatti, guutuma as isa wanta wanni kun qabatu keessa kan jiru guutuudhuma. Zayituunillee maankaa 3 fayyadame, killee 1 fayyadame. Sababiin isaa rifeensi kiyya baay'ee laafaa waan ta'eef na jeelaa bubuqaa isinii galee. Sababa saniif akka hin buqqaane killee 1 fayyadame. Namni rifeensa jajjabaataa qabdan maal fayyadamuu isin barbaachisaa? Killee lama fayyadama. Ana tokko na gahaa, akka rifeensi kiyya buqqa'u hin barbaadu. Kana fakkaata. Akka foolii hin baasne qibaatii ani qibaatii coconut isa urgaawaa tokko hin jiraa miti, isa itti dabalee jira. Fooliin kun hundumtuu akka keessaa baduuf jechuudha. Akka fooliin keessaa baduuf, fooliin tokkoyyuu nutti hin dhaga'amne. Na haala kanaan yoo hojjettanii rifeensi keessan ji'a tokko keessatti sirriitti jijjiirama argama. Haala itti dibattaniin isinii hima. Torbaanitti si'a lama dibadha. Fakkeenyaaf, Sanbata yoo dibattanii achumaan Roobii yookiin Harbaa dibadha. Ammas Sanbata itti deebi'a. Haala sanaan Sanbata yookiin Dilbata. Sa'aatii hangam akka ofirra tursiiftan, yoo rifeensi kee laafaa jajjabaataa hin taane sa'a 2, namni rifeensa jajjabaataa qabdu sa'aatii 4, yoo ofirratti illee sa'a dheeraa dhiiftanii somaa rakkoo hin qabu. Garuu namni rifeensi keessa laafaa ta'e sa'a dheeraa ofirratti hin dhiisinaa. Bubuqaa. Kana fakkaata. Garuu ka'umsa tartiibaan hoggaa hojjedhu viidiyoo kana waraabee ture. Viidiyoo tun dhageessisu, viidiyoo waraabame lafuma jira, garuu sagaleen waan hin dhageessisu ta'eef irra deebi'ee viidiyoo biraa waraabee, dirqama sagalee waan hin dhagahamneef sagaleen isin dhageessisa jedheeti. Kana fakkaata. Haala kanaani seeraa yoo hojjettanii rifeensi keessan, namoonni rifeensi, ani garuu rifeensa kan uumamaa qaba dheeraa, waan baay'ee bubuqqa'aa jiruu fi akka dhaabbatuu fi hagni buqqa'ee sabataa jiru kun akka dhaabbatu taasisuu fi fayyadamaa jira. Asirra wanti hubachuu qabdan, wantoonni ani isin barsiisu hundumtuu waan dhugaa irratti hundaa'e, isa soomni keessa hin jirredha. Kana fakkaata. Ilaalaa, akkanatti qabdanii screenshot godhattanii viidiyoodhuma kanarraa haala kanaan fayyadamuu dandeessu. Wanti isin hin galle osoo jiraate sagalee irra deebistanii dhageeffachuu dandeessu. Roophii yookiin aannan itittuu, zeetuunii, maayinensii, killee, hinnaa, kanuma. Sagantaa biraa irratti zayitii maanatti akka tolfattan isin barsiisaa. Yaada keessan koomentii jalatti naa barreessaa. Waan isinitti fakkaate, wanta isinii hin galles yoo jiraate. Dura seeraan mix hin taane, kunoo haala kanaan irra deebisee seeraan mix godhee jira. Maal jechuun, wal keessa makee jira seeraan jechuu. Kana fakkaataa, seeraan fayyadamaa, dibadhaa. Viidiyoo dheeraa yeroo tartiibaan kaa'u waraabee isin jalaa bade. Homaa gochuu hin dandeenye. Asumatti wantoota isa irraa hojjedhe isinitti agarsiisee jira. Jalqaba yeroo tokkoffaa irraa kaaseeti tartiiba ammaan kana akka itti baasee hojjedhee ture. Marsaa lammaffaa yookaan irra deebi'ee hojjedhu, irra deebi'ee waraabuun kiyyaa oolu, yaada keessan naa barreessaa. Haalli itti hojjettan kinoo kana fakkaata. Mana keessatti argattu wantoota kana irra caalaa, waan hinnaa hin taane, wantoota mana keessatti argattu haala salphaan, wantoota mana keessatti nyaata qopheessuuf qophaa'e irraa hinnaallee darbitanii mana argachuu dandeessu. Kan biraa maaliin, sagantaa itti aanu maal qabadhee akka isin barsiisu, zayitii mana keessatti akkamitti qopheeffattanii, zayitii rifeensaa jechuudha. Mana keessatti wantoota kuduraa fi muduraa mana keessa argamu irraa haala kamiin zayitii alaa binnuu fi kan harkaan qopheessinu hoo garaagarummaan isaa maali? Zayitiin nuti harkaan qopheessinu rifeensa keenya yeroo gabaabaa keessatti dheeressuu fi hanqina rifeensi qabu, wantoota zayitii haala kamiin kan uumamaa kan ta'e akkamitti akka isin fayyaduu fi rifeensa keessan kan uumamaa kan isinii biqilchu, sagantaa itti aanu zayitii rifeensaa haala kamiin mana keessatti tolchitanii mana keessaa akka fayyadamtan isin barsiisa. Viidiyoo kanarratti yaada keessan, wanti isinii hin galles, waan isinii galuu dhabe yookiin waan isinii gales koomentii jalatti naa godhaa. Waan gaafii qabdanis koomentii jala gaafachuu dandeessu. Fuula peejii keenya Zaaraa Entertainmentiitiinis wanta gaafii isin ta'u yoo jiraate nu gaafachuu dandeessu. Sagantaaleen addaan ciccite itti fufa. Asirratti wanti isin beekuu qabdan, wantoonni ani isin barsiisu hundi isaa waan dhugaa irratti hundaa'ee, waan ofii kootii try godhee arge malee waan sobaa akka isin hin barsiifne addaan baafachuu qabdu. Barnoonni keenya guyyaa har'aa kana fakkaataa. Sagantaa itti aanu osoo jidduu kana keessa sagantaaleen biraa seenee ni hojjetama. Haa ta'u, maalinni sagantaan rifeensaa, sagantaan itti aanu zayitii akkamitti mana keessatti akkatti hojjettan, zayitii rifeensaa rifeensi keessa yeroo gabaabaa keessa isinii dheeratu, guyyaa 30 60tti sirriitti jijjiirama argitan, mana keessaa haala kamiin akka qopheeffattan isinii himaa, isinii mul'isaa, hojjedhee isinitti agarsiisaa. Isinis akkan hojjedhee hojjettu, akkuma amma kana hojjedhee isinii mul'isetti sanas isinitti mul'isaa. Mana keessaa haala kanaan fayyadamuu dandeessu waan hedduu kana isiniin jedhaa. Hanga sagantaa biraatiin walitti deebinuuf nagayaan tura. YouTubeii kiyyaa namni haarawaa taatan family ta'uu hin dagatinaa. Ilmaan culullee garrisaa, namni family YouTubeii kiyyaa hin taane seenaa isin gaafata. Itti dabalamaa family ta'a. Viidiyoo like gochuu hin dagatinaa. Seenaan isin gaafata namni osoo like hin godhin bira darbite. Yaada keessanis naa barreessa. Waan na gaafachuu qabdanis yoo jiraate na gaafachuu dandeessu. Waan na dhageeffattaniif galatooma. Barri bara bilisummaa.